اوكي ويلكم تو جريد 10 جيوغرافي بغنا كان كربر نوت جيوغرافي كتا كورنا فانا كان دفتن سو كان فكاتا كتابني جيوغرافي هاروني كتا كورن يجودا سو تنافوغا نموني كان انا فاراتا تن سبسكرايب جوتشا نموني كان انا نموني ماتي تن ماتي شانل كنا تاتني مو لايك كومنت شير غوتشو كان دغن يچا كان ليسني فينيا وجانا سو هكا دومت كان وجي توتن هبا جانا سينا فيرا سو اما تن خرا ليسني كي ليسني غرتي كونتنتي كتاب كان هبا جانا سو نغوتي فن So, Kanaga, Kunmal Kalima, take good care of your textbook. Kitab is an akakonu fuk of them. Akaka safanu of them can akan is easy to me. Kunis page is a lamafati. So, look at that. Kitab can geography, yetenio, PDF, rakhu for tenta. You look at an akakani. Tapi, am di sini dirabaratkan. So, kita go come with the table of content. So, table of content kita baca, wajib ada juga hasil rakan ini semboda. Itu pun ada juga. Okay, unit one. Bukan nak kafan juga. Landforms of Africa. Why land is forms of Africa for Jilala? Take to call take a little more. Malala overview of the world major landforms. Take to call a little more location and related feature of Africa. Geography feature of Antabije, La Africa, La Lujuai, La Africa, the Capocona, the Candu Patuba. Why La Africa, the Cuba? Take to call a demo major landforms of Africa. Landformi. Jadi lah Afrika kan, lebih kamu jalan lagi. Bukan alam seperti mo, unit tu, climate of Africa. Hal jadi jiran kelihatan apa nama climate di Afrika kau jalan lalu tu saat itu. So lama tu kata tak, overview of the world climate region and time. Lama tu kata climate types and zones of Africa, kan kau jalan lah. Lama tu kata sedi mo, benefit of climate for life. Of people of Africa. Kanajura, lamutuka afurimo climate change and its challenge to the Africa Development Vision. So kalau magalit bukan nanti kawal jiru kelensa. Kawal jiru kelensa, bukan mo climate, bukan mo hal kelensa Afrika lah kelalu tu saat itu. Hal kelensa climate juga, hal jiru kelensa. Kilami di Afrika kah kami mal fakati kan fakati karena kau jila lalu tahu sahaja tu. Yuri silmo natural resource base of Africa. Kabinnya umma Afrika resiter kan kau jila lalu tahu sahaja tu. So saya tu kata overview of major natural resource of the world. Apa legal itu overview tu lah. Overview kabinnya umma karena dunia butuh kau jila lah. Lalu tu kata saya tu kata lama timo. Saya tu kalau mesti malala major drainage in the water resource in Africa. Bisa lala tu, why bisa ni? Why kabinnya bisa ni lala tu? Saya tu kata di main types of solid soils and the mineral resource. Kabinnya biji itu kabinnya lebih dua lala tu kan Afrika kasih terjemah. Saya tu kata Afrika mesti malala major vegetation and wildlife Africa. Mungkin ini binatang tu bosan hati tu kau jalan. So, pokoknya Afrika timah lala population of Africa, umat Afrika lala itu 4.1 overview of world population growth and size. Gudina, berarti wajib kerja tu, kau jalan lu,
guddina ummata lakkoofsa ummata addunyaarra ka hojii ilaallu jechuudha. Guddina isaatii fi hammi inni gahu ka hojii ilaallu yoo ta'u, afurtu qaaluun immoo Afrikaas maajor dimoogiraafik tireendis kan yookaan ilaallaa jechuudha. Afurtu qaa sadii immoo poopuleeshin istiraakchar caasaa ummataa kan ilaallu. Caasaa poopuleeshin 4.4 immoo maal ilaalla? Distribution and density of Africa. Africa population. Faffaca'iinsaa fi heddummina lakkoofsa ummata Afrikaa ilaallaa jechuudha. Afuraffaatti maal ilaalla? Urban and rural settlement patterns in Africa. Qubatiinsa magaalaatii fi qubatiinsa baadiyyaa keessatti hawaasni Afrikaadhaa qubatu kan hojii ilaallu ta'uu isaati jechuudha. So unit 5 kan afaan immoo economic and cultural activities of Africa. Waa'ee diinagdeetii fi aadaa uummata Afrikaa ilaallaa jiru boqonnaa shanaffarratti. So boqonnaa shangaa maal keessa qaba? Saabtooppikii jaaf keessa qaba. Tokkoffarratti overview akka addunyaatti caasaan uummataa, caasaan hawaasaa qabu kan ilaallu. Shantu qaalama jalatti immoo major economic activities in Africa kan ilaallaa jiru. Sosochii dinagdee kan Afrikaa keessatti gaggeeffamtu guguddoo ilaallaa jechuudha. Shan tuqaa sadii possible solution to the problems of unemployment kan ilaallaa jechuudha. Shan tuqaa afur immoo Afrikaas agenda 2063 and its implications kan ilaallaa jechuudha. 5.5 Afrikaas agenda 2060 vis a sustainable development goals kan ilaallaa jechuudha. Shan tuqaa ijaarratti immoo linguistic and religious diversity in Africa Afrikaa kan ilaallaa jechuudha. Afaanii fi babal'ina yookaan immoo heddummina garaagarummaa amantii Afrikaa keessa qabdu jirtu kan ilaallu ta'uu isaati. Boqonnaa shanaffaa boqonnaa jahaffaan immoo human natural environment interaction namaa fi walitti dhufeenya namni naannoo isaati hojii taasisu kan ilaallu ta'uu isaati jechuudha. So ijaa tuqaa takka maalii waa'ee akka waliigalatti ilaalcha akka waliigalatti uummanni addunyaadhaa jechuudha jijjiirama akka waliigala jijjiirama addunyaa akka addunyaatti namoonni taasisan kan ilaallu jechuudha. Ijaa tuqaa lamatti immoo human environment relationship ilaalla jechuudha. Ijaa tuqaa sadii jalatti indigenous knowledge in conservation of natural resources in Africa. So beekumsa karaa aadaatiin argamu jechuudha. Beekumsa uumamaa natural resources Afrikaadhaa yookaan immoo qabeenya uumamaa Afrikaa eeguu keessatti maal akka inni qabaatu kan hojii ilaallu ta'uu isaa jechuudha. Boqonnaa isaa torbaffaa kana ilaalla egaa ammas boqonnaa torbaffaa maal irratti xiyyeeffata? Geographic issue and public concerns in Africa. Waa'ee lafa Afrikaatii fi geographic Afrikaatii fi akkasumas hawaasa concerning hawaasa kan ilaalla ta'uu isaati hawaasa Afrikaa. So 4.7.1 maal ilaalla? Planning organization. Magaalaa pilaan hin qabne kan ilaallu ta'uu isaati. Torba tuqaa lama maal ilaalla? Migireeshinii. Migireeshinii maal? Godaansa. Godaansa gartee uummanni Afrikaa keessaa godaanu karaa biyyoota gurguddoodha. Keessattuu faaktarsii fi impaktii Afrikaa keessaa keessatti migireeshiniin gaggeeffamtu kan ilaallu ta'uu isaati jechuudha. Torba tuqaa sadii coastal pollution in Africa. Waa'ee faalama in Afrikaa keessatti faalama jechuudha. Faalama bishaanii ta'uu danda'a. Faalama leensamta kan wajjii ilaallu ta'uu isaati jechuudha. Yuunii saddeettaffaan immoo yuunii ta'e geospatial information and data processing. Informeeshinaa fi daataa lakkoofsa ummataa jechuudha kan irratti xiyyeeffanne. Beeksisa konseptii geospatial information source and tools of geographic data. So geographic data representation ilaalla. Afur immoo advances in map making. Kaartaa tolchuu laachuu. And the birth of geographic information system. GIS jechuudha. GIS. Geographic information system jechuun kanas ilaalla. Saddeet tuqaa shan immoo making and interpretation of graphs, charts and diagrams.
أنا مش خايف جلالة توزع دي جو. أوكي. يوني طبعا. يقول نتاك فراد اللي قام مانتنا. أوكي. لاند فورمز أوف أفريقيا. وائل أوف أفريقيا دي جو. لا لوجو. سو. Introduction. In the previous grade. غري. يوحان غريدي تانو. غريدي. دبرخيسي تي جو. تسغل جو. You have studied many important features of our country, Ethiopia. Feature you have more. Chasa Hokan Kabiche. Ethiopia has here to La Letter Roja. Here in grade 10, you will primarily study about our wonderful continent, Africa. Hence, this textbook examines the nature of Africa land form. Climate. Natural resource waste, population, economic, and cultural activity. So, we can have this malala. We can have this malala. La Faito, La Africa, Kilaneti, Jirama, Ufan, Lahalik, Lensa, Africa, Hasit, Ergam, Natural resource Ufan, Abemi, Uma, Africa, Hasit, Jiratu, Population, Africa, Ufan, Hasa, Hasa, Africa, Economic activity. So, Chi, Dinagde, Africa, Hasit, Gifam, Akasmas, Ada, cultural activity so so chi cultural activity o kanmo ada gara gara kan ta hasti tege fandu la la chu so human environment interaction nilala akasmas geographic issue nilala public concern africa nilala geospatial information nilala data nilala anun to khallalu to usati chu therefore successful completion of this subject of this great level study بحيدو بقى كان سير الدوانة وريتا تاجا سو هذا ديفينيشن جانا جو مين كونسيبتي لالامي مين كونسيبتي كون باتا كتو باتا كمال وو مال كان فورم انجان ما سيدي لاند لوكيشن ريليشن ريليشن اوف ريليتيف فيجر افريكا لالا اني تان مالي تكتو باسا دي ما دو لاند فورم سو افريكا كان لاجو اوكي تو كفر اي قالو 1.1 اوفرفيو اوف ذا land form is yekota ki termi khana akana ya ne jalan ran fanni e sirte dewas ko di continent land form mi mainte malvi king king ma test one ma sin test one du bata mojuga land form mar Okay, landforms are physical features on the earth's surface. Sorry. Landforms are physical features on the earth's surface that form terrain of an area. Hara chuba landform chuba lafa chun tira lafa chun lafa mountain plateau kayaknya kala mountain mukarin itu lah ren akasmas plateau la fada ke chula dirira plains ini kontulon di kor plateau kayaknya un tulon di kor plains pimo la dirira chula are three major types of plateau so manor landforms include hills Yes. Baka lafa tira. Lafa dirre. Lafa ur kawati goji. Gorgis. Lafa kurbo tira. Fadis. Fadis tira. Lafa baka kaa tira. Lafa tamse tira. Lafa demuro me tira. Lafa nyori nani. And the basins. Yes. Itu lagen. Lagenya tira. Kana lagi tira. Kata yi basins. Kana fakata tira. Okay. Tectonic plate movement and volcanic activity. Internal process करते volcanic activity का अन्य के internal process का इबार का कैसा चुला in the earth interior can create landforms अन्य का volcanic volcanic का कौन
لاند فورمسي خان يجي جيراني جي تري اللي فعلا مانكي ان هيلز لوك يرو بالاكو فران او يوخان ما تو وما يوخان كان يوخان لو كابو قادم رميتو او فور موماتو سو ايروشن باي ووتر اند ويند هرمي بيجي خان kan bishaan yookaan immoo bubbeedhaan ta'u external force jenna jechuudha. Humnoota jiran gubbarraa jechuudha. Kan gubbarraa external force jenna yookaan external process kan dira lafaa jechuudha. Internal force maal jennee reemtan? Akka harka volkaanuudha. Kan lafa keessatti dhoowwachuu kan lafa keessaa dhoowwu. Taateewwan humna lafa keessaa adeemsa piroosii lafa keessaa kan dira lafaa jijjiiruu danda'a jechuudha. Kun immoo taateewwan external forcii external process kan dirra lafaa jijjiiruu danda'an kan bishaanii fi bubbeedhaan taasifamtu jechuudha. Kan erod land and create manor land forms like rules. Bishaan jechuudha. Biyya sanifatti haree booda lafan akka guule jechuun biyyee haramte yookaan lafa baqayte jechuudha. Lafa baqayte albuuda isaa lafitti jechuudha kuni. River valleys yookaan immoo maaltu uumaa sulula kan bishaani river. Bishaan tokko yeroo lolaa tokko dhufe galaan sun maal godha river valley tolche jechuudha. Sulula bishaanii jechuudha. Kan tolchan kan akka golgisfaa kan tolchan jechuudha. Both process happen over a long period. Yeroo dheeraa tokko keessatti gaggeeffamaa jiru kunuun gaggeeffamu. Harama yeroo takkaatiin yookaan immoo dhiigameessa yookaan immoo dhiigameessa yeroo takkaatiin osoo hin taane kan yeroo baay'ee walirratti kuffatee kan gaggeeffamu ta'uu isaati jechuudha. Sometimes so sometimes millions of years for example it took a very long period to cut deep up look like fucking blood up by so kan hundi kan ilaalu ta'uu isaati jechuudha. So kan jechuun amma ilaalama abbaa gogis kan lafa dheeraa deemee jechuudha. So abbaa gogis gaasii deltaa firtee akka suuraa kana hundi biyya keessaa jechuudha biyya gabbattu so kana fakkaataa har'aa fuudhuuf gaa yeroo itti aanu sagantaa biraatiin walitti deebina sagantaa itti aanu tolchee biraatiin walitti deebina nagaatti naa jiraadha.